Maqaan kiyya Mallasaa Mangistuu jedhama. Mangistuu Addunyaa. Godinni Arsii Bahaa, Aanaan Qooloo Waabee, gandi Limmuu Kaarraa. Gurmii 15 kana keessatti wanti na mudate, yommuun kana keessa wanni na mudate, na gowwoomsanii goddanyaan kiyya jechuudha. Na gowwoomsee wajjiniin yommuu baanu kana leenjii deemna naan jedhe. Horii Baaleetti sitanii 15,000 sitanii nuun jedhee ga'eeti, karaa jidduu ga'eeti leenjii jiraa nuun jedhe. Leenjii maali jennaani, leenjii shaneetu jiraa, hin leenjituu nuun jedhe. Nuun leenjiru jennaani motora irraa kaballaa nu cufe, motora nu yaabbise. Dura magaalaa tokko nu dhufee magaalaa tokko nu achumaan nu dinnaani, achi motora yaabbannee katamaa isaan geenne, achi makiinaa taaskii nu yaabbise. San booda Diishoo geenne, Diishoon nu qaban.